Saad gartee wallaahu alamu bimuraadi amaanaa rabbuma qofaa beeka. Walqur'aani dhikri walqur'aani qur'aanaan kakadhe, alwaawu waawul qasam, walqur'aani qur'aanaan kakadhe, dhikri ay saahibu dhikri ay saahibu sharaf, maanaa sadi qaba. Dhikriin maanaa sadii irratti fidan ulamaa'in. Maanaan tokkoffaan annahu sharafun, walqur'aanu saahibu sharaf. Quraanni nama gartee isa barate, nama isa ol fuudhe ol fuudha. Quraanni nama baratee isa dalage ol fuudha, sharafatti godha, kabajaatti godha. Yaa ikhwaanii, mee ilaali kajoolla dubbitan. والقرآن ذي الذكر، والقرآن واو واو القسم، والقرآن قرآنا كخده، ذي الذكر أي صاحب الشرف، والقرآن صاحب الشرف والعظمة. إذن وانجي ربي سبحانه وتعالى: لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم، فيه ذكركم أي شرفكم أيتو. لقد أنزلنا نبوفنا إليكم أيها الناس كتابا أي قرآنا، قرآن بوفنا، قرآن خنا خيسا، كتابا كتابا، فيه قرآن خنا خيس ذكركم يعني شرفكم، kabajaan teeysan keeysa jirtu. Namni quraana gartee hin beyne, namni quraana kanatti hin dalayne, sharafa kabajaan qabu. Tanaaf qawmiin gartee quraana ol fuutee, quraana kana qaraatee, quraana kana qaraatee itti dalayde, salaataa fi quraana addan baafne, milkaa'anii jiran في الدنيا والآخرة. Tanaaf والقرآن ذي الذكر ويتجنوا، والقرآن أي صاحب الشرف. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم يعني شرفكم يجو، إن أي أن من آمن به له شرف في الدارين. من آمن بالقرآن له شرف في الدارين. Namni quraanatti amane gandalachuuttuu kabajaa qaba في الدار الدنيا والآخرة. Taak maanaa tokko warri karaa kana deeme Ibnu Abbaas wa Sayyid Ibnu Jubeer sharafatti warri fassare. والقرآن أي qur'aanaan kakadhe، ذي الذكر أي صاحب الشرف. Quraana gartee nama isatti amanee isa qaree gartee kabajaatti godhu, ol fuudhu, duniyattiis akhirattiis. Takka maanaa lamadaa البيان ifa baasu. والقرآن qur'aanaan kakadhe waa واو القسم، ذي الذكر أي صاحب البيان. Quraana waan cufa adda namaa baasu, waan ati feetu cufa adda sii baasu. Laale abbaa qajoolotti. والقرآن qur'aana ذي الذكر أي صاحب البيان، والقرآن صاحب البيان يبين كل شيء، waan cufa adda baasa، الذي يبين ما يحتاج فيه، ما يحتاج إليه في الدنيا من العقائد، عقيدة، أحكام الرا، waan feeterra adda siif baasu jechu quraanni. Quraana gartee waan cufa adda isinii baasu kakadhe. Quraana yoo isin barattan isin ol fuudhu, kabajaa isin godhu kakadhe. Maanaa lama الذي يبين كل شيء. Warri karaa kana deeme منهم Qataadaan akkas jee. Sadaffaa التذكير، quraana si gorsu, kitaaba si gorsu, quraana ittiin gorfamtu. والقرآن والقرآن ذي الذكر، والقرآن qur'aanaan kakadhe، ذي الذكر أي صاحب التذكير، quraana si gartee si gorsu، والموعظة، والقرآن صاحب الموعظة والتذكير لمن اتعظ به. Nama ittiin gorfame gorsu jechu quraanni. Quraanni kanama gartee isa gartee, quraanni kanama gartee silaa gorfamu gorsu. Katti fayyadamu gartee Quraana lakka qaraatuun gorsa ajaa'ibaa. Quraana kana lakka barattuun gartee salaata kee jabeessita. Quraana kana lakka barattuun gartee haraamii fi halaal irraa gartee halaal beeytee, haraam irraa beeytee, haraam beeytee, halaal beeytee, halaal halaal beeytee, halaal daleeyda, haraam haraam beeytee irraa fagaattaa. Quraanni ka gartee guyyaa irraa wayita gartee isa kana barattu, isa kana caqastu, ittiin gorfamtu. At-tadhkiir jechuudha. Wal-Qur'aanu, al-Qur'aanu, Qur'aanni saahibul maw'idati wat-tadhkiir, kasi gorsu warri karaa kana deeme. Qaalahu addahaaka warajjaha Xabraanii, Imaamu Xabraaniin alqawlu saalis, jecha sadaffaa kanaa taheeja. Sadeenuu immoo gartee Quraanni gartee sadeenuuttuu fudhatama. Takka walqur'aan dhikriin ay sharaf, kas kabajaa si godhu yoo isa qaraate, yoo isa baratte, yoo isa daleyde, ol si fuudha. Abbaa dhiira meeqa ol fuudhe Quraannini? Dhiira meeqa kabajaatti godhe kitaabni Rabbii kun? Warra Quraana haffazeetti dalage akkatti sadarkaa isaanii ol fuudhe laal, akkatti ol sadarkaa isaanii ol fuudhe laal. Kalamadaa yubayyin kulla shay, waa cufa adda sii baasa. Sadaffaa itti gorfamta, itti gorfamta Quraana jechuu. Tanaaf waqaala Ibnu Kasiir waan jee: inna fi haadha alqur'aan, Quraana kana, la dhikraa, gorsaatte, liman yatadhakkaru, nama gorfamuuf, wa ibratan liman ya'tabiru, ibra egaa liman ya'tabiru. Eegasi waan jedhu duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala: بل الذين كفروا في عزة وشقاق. يا إرجما خيا، بل الذين كفروا، ولربي كفر، في عزة، haqarraa if guddisuu keessa jirtee jiran. في عزة jechuun haqa fudhachuu dhabuu keessa jiran. Yoo isaan haqa didan, yaa ergamaa kiyyatti hin rakkatinati. Ati numa himi, فاصدع بما تؤمر, dhoosii himi. Namni kun maan fudhannee si yaachisin. Nama kanatti himi, aboo gartee aakhira waan akkanaa isin eeggata, aboo duniyaarra milkaa'u yoo feetan waan akkanaa godhaa jiituma dhoosiitti himati. Ati ganda waatti himi, hin yaaddawin. بل الذين كفروا، بل الذين كفروا, yaa ergamaa kiyya, wari Rabbi kafre gartee wari gariin gartee, لكن, بل بمعنى لكن, الذين كفروا, wari Rabbi kafre, في عزة, عزة نينتن بمعنى التكبر ملي عزامت. العزة لله سيقول، العزة لله ولرسوله وللمؤمنين. جيم ربي سبحانه وتعالى عزان جبيني ربي في رسولاف مؤمن توتافتات ملي عزان أسيس التكبر، if قدسوا، if قدسوا، haqarraa if guddisuu, haqarraa boonu, التكبر malee izzaa jabeenya sanii miti. Izzaa keessa jiranii, jabeenya keessa jiran laa akkasii mi abbaa. Dubbiin gartee akka si harkaan facaane, si harkaan hiikkatiin ilaali qacoolotti. Akka gartee hin dogongorre, akka gartee dogongora keessa seenne. إذن في عزة بمعنى maal jechuu? استكبار, if guddisuu, haqarraa gartee if guddisuu keessa jiran, haqarraa gartee if guddisuu keessa jiran, hin fudhatan haqa. وشقاق jechuun مخالفة القرآن, Quraana khilaafuu keessatti, Rasuula khilaafuu keessatti jiran. Hin fudhatan, nabiyyummaa Rasuulaa ni didan, Quraanni Rasuula rabba'uu bu'uu ni didan. وهكذا بل الذين كفروا، لكن الذين كفروا، ولربي كفر يا إرجماغية، في عزة أي في استكبار, if guddisuu, haqarraa if guddisuu keessa jiran. يستكبرون عن الحق, haqarraa if guddisan, أه؟ وشقاق أي مخالفة, خلاف قرتي ديدو اي رسولة قرتي نبي ما رسولة خلاف غيزت. في شقاق جتون مخالفة بمعنى مخالفة للحق, حق قرتي خلافه، نبي ما رسولة خلافه، قرآن خلافه keeysatti jiran qabatte. Eega duuba dubbiin akkana taate, Quraana kanaan kakatee Rabbiin سبحانه وتعالى والقرآن ذي الذكر je'e: بل الذين كفروا في عزة أي في تكبر, haqarraa if guddisuu keeysa jiran, أه؟ وشقاق, الشقاق jechuun gartee مخالفة. Khilaafu quraana khilaafanii didu. Nabiyyummaa rasuulaa khilaafanii didu. Eega akkana taate yaa ergamaa kiyya, Qureesh yoo akkanatti gartee quraana gartee silaa isaan kana kabajaa isaanii godhu. Quraana kana gartee ka silaa hawaasa kana ol fuudhee sadarkaatti godhu. Mee ikhwaanii, hawaasa ilmaan isaanii quraana kana barsiisee, quraana kana ijoolleen xiqqeenyaan haffastee, ijoolleen tun gartee diin kana barattee, haadha abbaan quraana qara'anii, salaata garteen dhiifne, quraana isaanii qara'an, wallaahi jiruu mi'ooytuu isaantu keessa jira. Sadarkaa guddoo isaantu keessa jira. Fi duniyaa wal akhiraa warri milkaa'e isaan. Haa ta'u immoo akkana quraanni kun aboo fi sharafun lakum, kabajaa teessan waa cufadda isinii baasa, aboo ittiin gorfamtan ja'u. Bal alladhiina kafaru, warri rabbi kafre, fi izzatin, haqa gartee haqa gartee haqarraa if guddisuu, istikbaar keeysatti jiran, rasuula khilaafuu keessa jiran, fi shiqaaqin, quraana gartee diduu irratti. Kam eega didangaa kammee hangam takka kamiin khabariyyaa kam yaa ergamaa kiyya eega didan. Thumma haddara wa khawwafahum ma ahlaka bihi al'umamu qablahum. Eegasii isaan dinniine rabbiin, ta'a ta'a, warra isin duraa hedduu balleeysine dhaaphaa. Qureesh, ta'a ammoo ta'a, quraana kana gartee furadhaatti dalagaa, ta'a, nabiyyummaa gartee rasuulaa tana furadhaa, salawaatu rabbi islaamu alayhi, nabiyyummaa gartee rasuulaa tana furadhaa itti dalagaa, furadhaa quraana itti dalagaa, nabiyyii keeysan kana isinirraa gartee erginee furadhaa. Akka ambiyaa warra isin duraatti ambiyaa kijibsiisanii, warri isin dura ambiyaa isaanii kijibsiisanii itti halaakne boodan halaakaminaa ta'a. Warning.